بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega Rabbii keenna faarsinee, salaataa fi salaama Rasuula keenya irratti buufne عليه الصلاة والسلام, darsii keenya darsii Ramadaanaa darsii shanaffaa fudhanna. Rabbiin warra itti fayyadamu nu haa taasisu. Darsiin shanaffaadha بعض أحكام الصيام, garii xukmii sooma, waan soomatti hidhaa qaburraa garii xukmii isaa keessatti dubbanna. Soomni akkuma namni cuftuu beeku tokko arkaana Islaamaa irraahi. Arkaanni Islaamaa shanii, arkaana shanan san irraa tokko sooma. Soomni kun cibaadaa Rabbi ittiin dhihaatanii, cufa Muslimaa irratti waajiba. Cibaadaa tana waan isiin fayyaa taatuun xukmii irraa baratuun ilma namaa cufarrattuuhu daruuriidha. Waan namni martuu baratuun isarratti waajiba as keessatti isinii dubbadna. Ka duraa san irraa, eega Ramadaanni seene jechaa beekanii, wanni kana beekaniin takkaa baatiin argamuuni, takkaa jiini Shacbaanaa 30 guutuuni, eega Ramadaanni seenee cufa nama Islaama tahee soomni irratti wajjabee irratti dirqama taha niyyatuun, Ramadaana kana hin sooma Rabbiif jecha bor yoo lafti bariite jedhee, galgala gaafa Ramadaanni seenee san irraa jalqabee niyyatuun isarratti waajiba. Rasulli jedhaniitiin jiran عليه الصلاة والسلام: عن حفصة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، حفصة نجت رسول جدًا: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Namtichaan osoo lafti hin bari'in halkan kana keessa hin sooma jechaa hin niyyatin, soomni isaaf hin jiruuhi jedhan jetti Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sooma waajibaa keessatti halkanirraa niyyatuun waajiba. Yoo soomni ati soomtu sun sooma waajibaa ta'e, halkan osoo lafti hin bari'in waajiba waan Rabbiin dirqama narratti godhe kana hin geessa jettee niyyatuun sirratti waajiba. Yoo soomni ka sunnaa tahu taate, sooma sunnaa yoo ka soomtu taate, yoo eega lafti bariiteellee osoo waa hin nyaatin in soomat jettee niyyatte, osoo aduun qixxe irraan dabin duratti ima taha, dubbiin qabu. Walaakin sooma waajibaa keessatti halkanii irraa niyyatuun barbaachisaadha. Shuruunni soomni namarratti wajjabuun, sharxiin soomni namarratti wajjabuun afurii. Sharxii afran san keessaa tokkoffaan Islaama tahuudha. Nama Islaaman tahin cibaadammaan takkaahu irraan qeebalamtu. Homa fedheenu osoo Rabbiin gabbare, haga Islaama tahutti cibaadaan takkittiinuu irraan qeebalamtu. Cibaadaan cuftuu dura Islaama tahanii eegana cibaadaa san dalaganii. Soomni namticha Islaaman tahinii irraan qeebalamu jechu. Kanaafuuhu Rabbi يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام jedha. Yaa warra Rabbitti amane hoo, soomni isinirratti waajiba godhame jedha. Kuni wani nu qajeelchu nama Islaaman tahin soomni irraa fayyaan tahu, irraan qeebalamu jechu. Ka lammaffaa aqlii qabaatu. Namtichaa yoo maraataa tahe, eega maraate irraa gartee soomni isarra hin jiru. Rasuulli jedhaniitiin jiran عليه الصلاة والسلام: رفع القلم عن ثلاث, nama sadihii qalamni irraa fuudhame macsiyaan qabu jedhan. المجنون sanirraa tokko gartee namtichaa maraate, ka aqlii Rabbiin irraa fudhate. Haga aqliin sun itti deebitutti soomni kun isarratti wajjabu, wanni takaalifa Islaamaa tokkollee nuhu isarra hin jiru. Ka lammaffaa namtichaa rafu haga inni hirribaa ka'utti. Sadaffaan ilma sabiyyiidha haga inni ballagutti. Kanaafuu sabiyyii yoo inni soome soomni isaa irraa fayyaa hin taha, irratti hin wajjabne malee. Haadhaa fi abbaaf wanni irraa barbaachisu sooma kana akka inni aadaa godhatu, akka inni soomu mucaa kanatti himanii soomarratti kaasuun isaaniif barbaachisaadha. Bakka kanatti wanni gartee gaa wal yaadachiisuun barbaachisu, buluuga jechuun kuni maa inni? Alaamaan buluugaa maali? Wanni milikkitiin namtichaan buluugu, buluuga jechuun wayta san irraa nama cufarratti wanni shari'aa Islaamaa irraa barbaadamu cuftuu isa irratti waajiba tahe jechuu. Achi dura isa irratti waajibaa miti. Wanni kanaan beekan maali? Tokkoffaa, namtichaa yoo waggaa 15 gahe, wanni shari'aan islaamaa irraa barbaadu cuftinuuhu isarratti waajiba taate jechuu takka. Kalammaffaadha, yoo maniyyiin irraa bahe, maniyyii jechuun bishaan namni irraa uumamu kun yoo irraa bahe, isarratti gartee gaa dirqama tahe wanni shari'aan islaamaa nama irraa barbaadu cuftinuuhu, san irraa sooma. Akkuma san yoo rifeensi owraa isaa irratti bahe, yoo nafa saalaa isaa irratti rifeensi ka bahu taate, dhiira tahinaa dubartii tahinaa, shari'aan islaamaa isarratti waan wajjabsiifte cufaahu dalaguu qaba, san irraa soomni tokko. Waan kana sadan dhiiraa fi dubartiillee walitti qaban. Wanni khaasiin dubartiin qabdu, dhiigni aadaa dubartitti dhufu, dhiigni haydii jedhamu yoo ka itti dhufu taate, dubartiin ballaguun isii saniin beekama jechu. Kalammata ammallee ka dubartiin adda qabdu ulfa. Yoo dubartiin takka ulfooyte, ulfa kanaan dubartiin tuni ballayde jechuu ni beeyna jechu. Wanni ballaguu beekanii waa shanan kana: tokkoffaan waggaa 15 gahuudha, lammaffaan maniyyiin namarraa bahuudha, sadaffaan rifeensi aadaa wayta guddatan owraa namaa irratti bahu dhiiraaf dubartii irrattuu bahuudha. Haga sadan kana dhiiraaf dubartiillee walitti qabanii. Waa lama dubartii bichaaf adda jira. Suni dhiigni heeydi, dhiigni aadaa dubartitti dhufu itti dhufuudha, shanaffaan ulfa. Waa shanan kun yoo argaman milikkitii namni kun ballaga jechuu taha jechu. Waan soomni namarratti wajjabu irraa sadaffoon ballagu, afraffoon dandeetti. Namtichaa hin dandeenne irratti shari'aan waan takkaahuu waajiban goone. Namni yoo kartee ganama hin dandeenye ka jedhamu kuni ka takkaa manguddoo dullumaaf dadhabe, ka gartee uf duratti hin fayyaan isaan kajeelame, dullumarra namni duubatti deebi'uun hin aanja'u, takkaahuu ka dhibame, dhibee irraa fayyaan hin kajeelamne, dhibee akkasumatti isa waliin turu, akka gartee dhibee shalala laamshoofaa, dhibee kana namtichaan dhibame, takkaa namtichaan dulloome, guyyaa cufaahuu miskiina tokko tokko bakka silaa soomu nyaachisa. Soomni isarra hin jiru, qadaallee baasuun isarra hin jiru. Ammoo nama gartee gaa sooma kana hiikee qadaa baasuun isaaf tahu uf duratti irraa dubbanna. Rabbiin nu haa laaffisu, inshaa Allah. Kanatti aansuudhaan sooma kana eega waan inni namarratti wajjabu beeynee, soomni kun namarratti waajiba ka jennu taate, kanatti aansuudhaan shuruudni wanni sooma kana namarraa balleessu maali jechu. Eega shuruuxa soomaa dubbanne, wanni sooma kana namarraa balleessu maali? Sharxii kana wajjabaa beeyne. Tokkoffaan nyaataa fi dhugaati. Namtichaan yoo nyaate, yoo dhuge, guyyaa Ramadaanaa keessa eega lafti bariiterraa haga aduun dhiitutti soomni isaa badeehi jechu. Yoo dagatuu baate, yoo dagatee ka nyaatu taate, waytuma yaadate uf qabaa, soomni isaa ima jira, akkasumatti itti guuta. Yoo dirqamaalleen giddisiifamee aduwwiin irra dhaabatee yookaan si ajjeesa yookaan nyaadhu jedhee dirqamaan ka nyaatullee taate, wayta saniif nyaatee eeganaa dhiisaa, soomni isaa bakkuma jira. Kanaa yoo beekaa sooma qabaa osoo beeku, osoo waa isan dirqin, osoon dagatin yoo ka nyaatu taate, namtichaan kun macsiyaa guddoo dalagee, awwala tawba isarra jira, Rabbii isaa irraa araarama barbaadu isarra jira, eeganaa sooma kanallee qadaa baasun isarratti waajiba. Akkuma san wanni bakka nyaataa dhaabata, marfee fa'a yoo ka dhihana fudhatu taate, wanni bakka nyaataa dhaabataa cuftinuuhu hukmuma nyaataa kana qabdi. Ka lammaffaadha, waan sooma namarraa balleessu irra warra isaatiin Ramadaana keessa walitti dabalamu. Namtichaan tokko yoo dubartii isaatiin walitti dabalame ka jedhu taate, soomni isaa badeetiin jiraahii jechu. Soomni warraatii fi ka isaallee badeetiin jira. Walitti dabalame jechuun kun yoo harkaan wal tuqan, yoo takkaan wal dubbisan jechuu miti. Beekamaadha, namni warra ufii waliin walitti dabalamuun ni jira. Yoo warra isaatiin walitti dabalame, soomni isaa badeetiin jira jechu. Soomni isaa eega bade maaltu irratti wajjaba namtichaa kana? Awwala tawbatu isarra jira. Akkuma san gizee gabri ataqamu keessatti gabra ataqu isarra jira. Amma gizee gabri hin jirre kana keessatti ji'a 2 walitti dhaabee soomu isarra jira. Eega kana yoo waan sooma kanallee kan dandeenye taate, miskiina 60n nyaachisu isarra jira. Jaartiilleen, haati warraallee yoo jaalattee waan kana ka waliin dalagan taate, akkuma san wanni isarratti waajibaa kun isarrattillee waajiba. Ji'a 2 walitti dhaabdee soomuu qabdi. Miskiina 60 nyaachisuu qabdi. Guyyaa sanillee qadaa baasuu isirra jira. Sadaffaan waan sooma namarraa balleessu beekaa uf haqqisiisu. Ka daguun tahin beekaa yoo uf haqqisiisan soomni namticha sanii bada jechu. Rasuulli jedhaniitiin jiran alayhi salaatu wassalaam man istaqaa'a caamidan falyaqdi. Namni beekaa uf haqqisiise qadaa haa baasu. Waman dhara'ahu alqay'u falaa qadaa'a alayhi. Namtichaan haqqeen isa qabdee haqqise homaa isarra hin jiranii jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaami. Ka qadaa baasu kun ka ufii uf haqqisiise jechu. Sadaffaan waan sooma namarraa afraffaan waan sooma namarraa balleessu irra maniyyii ufirraa baasu. Bishaan maniyyii kun yoo gartee sababaa abbaan ufitti tahee ka irraa bahu taate soomni isaa badeetiin jira. Kanaa yoo rafeefaa ihtilaamaan hirriba keessatti ka irraa bahu taahe kanaahuu osoo abbaan sababaa ufitti hin tahin yoo ka bishaan kun irraa bahu tahe bishaan maniyyii kun bishaan namni irraa uumamu kun yoo ka irraa bahu tahe dhiira tahinaa dubartii tahinaa soomni isaa hin badu. Yoo abbaan ufii sababaa itti tahee ka bishaan kun bahu taate soomni isaa badee qadaa baasuun isarratti waajiba. Shanaffaan waan sooma namarraa balleessu irraa koobatanii dhiigni namarraa bahu. Koobatanii dhiigni yoo namarraa bahe soomni namaa bada jechu. Rasuulli jedhaniitiin jiran afxara alhaajimu wal mahjuum. Namtichaan koobatee fi ka koobillee soomni isaa badeehi jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namtichaan koobe namtichaan nama koobe wayta kooban kana dhiiga kana hin xuuxanii dhiigni kun dingata afaan isaa keessa seenuu dandahama kanaaf soomni isaa bada. Namtichaan koobate ammoo dhiigni kun irraa baduudhaan hin laafaa hin dadhabaa kanaaf soomni isaa badee jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaa wanni kun hedduu ulamaa'aatitti khilaafa qaba. Ulamaa'iin hedduun kanaa soomni isaa bade jedhan. Jahaffoon waan sooma namarraa balleessu dhiigni heeydii dubartii irraa bahu takkaa dhiigni dayaa irraa bahu dhiigni aadaa dubartitti dhufu kun yoo ka irraa bahu taate dubartiin soomni isii badee guyyaa san nyaattee qadaa baasuu qabdi. Aa'ishaan hin jetti radiyallahu anhaa kaana yusiibunaa dhaalika dhiigni kanurraa bahu taaheehi jetti dhiigni aadaa dubartitti dhufu. Fanu'maru biqadaa'i soomi walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Sooma qadaa baasutti ammaramneetiin jirra salaata qadaan baafnuuhi jetti Aa'ishaan radiyallahu anhaa. Rabbiin warra irraa fayyadamu nu haa taasisu. Darsii har'aa kanuma irratti dhaabna. Haga darsii biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.